Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu, kabajamtoota fi hordoftoota YouTube chaanaalii Oromoo System App. Hanna kootii, nageenyi koo kan jaalalaa fi kan kabajaa bakka jirtan hundatti isin akka qabu jecha, har'a barnoota isin fayyadu takka isin qabadhee dhufeetiin jira. Speedii bilbila keessanii akkaataa itti ida'achuu dandeessan isinitti agarsiisa. Warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan subscribe godhaatii mallattoo notificationii all kan jedhu irra kaadhaatii na hordofaa isiniin jedha. Warroonni maatii taatanii jirtan ammoo isiniin galatoomfadha, galatoomaa isiniin jedha. Like, share godhaatii anuma bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Amma kallattimaan gara barumsaa isin dabarsaa, na waliin tura. Wanta kana hojjechuuf appilikeeshinii wayiitu isin hin barbaachisu. Settingii keessan sirreessuu qofaanii settingii keessan keessanii seentanii, akkuma argitan bilbilli kiyya speediin isaa na harkaa dhaabatee jira waan ta'eef, yoo seeneetiin hin bahu karfaffaa jechuudha. Dhuma gubbaa hidhanii settingii keessan keessa developer option kan jettu tun ni jirti. Yoo isiin hin jiraanne taate, about device kan jettu tun ni jirti. Isii cuqaaftanii maal gootanii, soft information kan jedhu kana ni tuqxani. Sanaan booda build number kan jedhu kana ni si'a torba wal duraa duuban ni cuqaaftu jechuudha. Sanaan booda keessaa baatanii maal gootanii, yoo isin keessaa baataniitiin hin jettan, settingiin tokko dhuma gubbaatti ni argattu, isa gubbaan seentu jechuudha. Sanaan booda dhuma gubbaa dhayxanii maal gootanii, hirii gadi deemtu. Iddoo kan erga dhuftaniin booda jara kana sadeen sirreessuu qabdanii jechuudha. Jarreen kana sadeen sirreessuu qabdanii jechuudha. Isinitti agarsiisa. Amma akkuma argitan isa kanarra jira waan ta'eef, isa kanarraa dhiiftanii off kan jedhu irra kaattu jechuudha. Mataa isaa gubbaa dheeyxanii off kan jedhu irra kaattu jechuudha sadeen isaati. Yookaan ammoo animation scale kan jettu tana, kan 0.5 kan jettu kana irra kaattu, kan isinitti tole keessa kaattu jechuudha. Erga isa kana sirreeffattaniin booda, akkuma argitan bilbilli keessan akka hoo duraatirra isiniif hojjetuu jalqabaa jechuudha. Kabajamtoota fi hordoftoota YouTubeii keenyaa, waan wajjin turtaniif galatoomaa isiniin jedha. Hanga barumsa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jedha. Nagaan naa tura.